Waa hundaafuu ilaalcha gaarii qabaadhu. Nami gaafa ilaalcha badu jireenyi isaatti jalaa bada. Nami gaafa ilaalchi isaa midhaagu jireenyuma isaatti midhaaga. Eeti waawoo jedhii isaan dura ati ilaalcha fi akkamii qabda? Ati nama akkamii tettee ifi herradda? Waa isaan sin jedhan sin muluu ati akkasaan jirta? Hunna ati sodaatu qabdu jecha namni sin jedhu odoo hin ta'in gocha ifii hojjettu san. Ifii fi dogongora guyyaa tokkootiif jettee badii guyyaa tokkootiif jettee maqaa sababa adda addaati waan tokko sin jedhan saneetteeti ilaalcha gadi aantummaa dadhabummaa sitti naga'ame. Ati dansa'a ati waan dhalootaaf waan jireenya keetiif waa hageree ga'u si keessa jira. Dogongora tokko jettee jecha wayii tokko jettee balleessaa tokko jetteeti jechoota namni sin jedhan jetteeti ilaalcha keetta ifi qaddu addee ifi qaddu sammuu ifi qaddu sadarkaa ifi qaddu gadi hin buusin gadi aantummaaf wallaalummaaf dadhabummaa sitti naga'ame. Yaadi namaa hin jijjiirama sochiin namaa hin jijjiirama nami dadhabaan jabaan ta'a wallaalaan beekaan ta'a kan hin beekne illee ka waan tokko keessa illee hin jirre wantoota garaagaraa keessa deemuu hin danda'u. Yooya akkam jirtani daawwattootaaf hordoftoota chaanaalii kanaa nageenyi waaqaa bakka jirtanutti hunda keessanii haa baay'atu. Ani obboleettiin teessaan Hinsene Birbirsaa haadhaas viidiyoo haaraa akkuma kana immoo mata duree haaraatiin isin bira dhiyaadheera. Qophii kana kan isin qopheessaaru ani obboleettii teessaan Hinsene Birbirsaa yoo ta'u ogeessaan kaameraa immoo nama guddoo jaalannu naa ol gobanaa nu waliin jira. Akkuma kana immoo teknikaan immoo obboleessi keenya Ermiin nu faana jira. Haga qophii xumura keenyaa naamusa jabaan nu waliin tura isiniin jenna turtii gaarii. Ayyeen daawwattoota keenya mata dureen nuti guyyaa addaa waliin qabaannu waa hundaafuu ilaalcha gaarii qabaadhu kan jedhu ilaalcha gaarii qabaadhu kan jedhu bara keenya keessatti wanti gugurtaan gaarii kan jedhan illee jira akkuma kana immoo hamaa yookaan hamtu kan jedhanii nutti himanullee jira xiqqeenummaa keenyaan kaanyee ammallee egaa guddaan illee duuballee wanti gaarii wanti hamaa jennee herrenu hedduu isaanii jiraachuu danda'a. Namni kun nama hamaa ifirraa eeggadhu namni kun ammoo dansaa kanatti siiqeedhaallee guddanneeru hin jira akkuma namoo nutillee ifi kennaati ati nama akkasiiti ati nama akkanaati jedhanii nanu himanu hin dhaggina. Ilaalcha gara daddaatiin ifi yoo isaan nutti himanu nuti ammoo yoo fi qabannu hin dhaggina. Ilaalchi waa hundaan dura wanti ilaalamu inni guddaan ilaalchaadha. Nami gaafa ilaalcha badu jireenyi isaatti jalaa bada. Nami gaafa ilaalchi isaa midhaagu jireenyuma isaatti midhaaga. Ilaalchi gaarii abbichuma sanii fayyada abbaa saniif ta'a. Namoota hedduullee ta'uu danda'a namoota hedduullee nama fayyadu ta'uu danda'a namoota hedduullee dansaa ta'uu danda'a haa ta'u malee ilaalchi badaani abbichuma balleessa ilaalchi gaariin abbichuma midhaasa abbichuma naasiniin jedhu abbuma san jechuu kiyya. Nami waan dansaa tolchiisan dura jalqaba waan dansaa yaada waan gaarii yaada. Nami kun akka malee dansaa akka malee nama gaarii isin jettanu nama akka malee waan gaarii yaadu. Maaniif isiniin jedhe nami gaafa waan gaarii yaadu waan gaarii tolchuu danda'a. Nami gaafa waan gaarii tolchuu waan gaarii irra deddeebisuu danda'a. Wanni inni deddeebisu ammoo amala gaarii qabdi ebelu amala gaarii qaba inni jedhanii akka himanu akka moggaasan nu gochisiisu waa inni guyyaa tokko keessaa lafa buuse odoo hin ta'in waa inni yaada ifi keessaa gara jireenyaatti buuse. Ilaalchi nu irratti humna guddaa qaba. Ilaalchi inna jedhisi hafini ilaalchi akkamiiti ilaalchota bifa akkamiiti kan jedhutti deebinu. Inni jalqabaa ilaalcha wanta biraati ilaalcha naannootiif ilaalcha simbira jedhamu dhiyaataniin dura inni jalqabaa ilaalchi nuti mataa keenyaaf ifi qan isa kana viidiyoo duraatiin paartii jalqabaa isinii dhiyeesse ture inni kun ammoo isa lammaffaatiin qabxii lammaffaatiin isin bira ka dhiyaateedha. Inni jalqabaa ilaalcha nuti ifi keenya qabna. Nami gara daddaatiin yaada nuti hin darbata gama gaariis gama hamaas hin darbata mirga darbatus hin qaba. Nami gara daddaatiin nu laala yaada daddaatiin nu laala akkanas ilaalanii akkanas hubatanii nama gaariidha kanas ilaalanii nama hamaadha danda'an akkuma kana ammoo akkas akkuma kana akka namaatti ilaalanii hin dandeetti gobeziidha danda'a akkuma kana waan tokko
danda'u namni kun akka malee boose yookaan ammoo sene fiidhuu danda'a. Si ilaalanii illee ammoo namni kun amala akkasii qabadhanii amala gadhee wayiiti maqaa gadhee wayii sirra buusuu danda'a. Akkuma kana ammoo maqaa gaarii wayii ilaalanii sirra buusuu danda'an suni dhimma warra saniiti, yaada warra saniiti, ilaalcha warra saniiti. Kan ammoo akka isaan sitti hin kennine irra godhuu hin dandeettu. Akka maanii fi akkasinaan jettani ani nama akkasiiti jetteeti irraa nama buusuu dhabuu dandeetta. Ati garuu yaada kanaallee kennanu ati nama akkasiiti siilleeni iluma keetii dura dhufanii siilleen jedhuu danda'anii namalleen jedhuu danda'anii ifillee yaaduu danda'an suni yaada isaaniiti yaaduu danda'an mirga isaanii dhogguu hin dandeenyu. Nuti garuu waa isaan jedhan san gara keenyatti fudhannee waan san akkamitti ilaalla waan san akkamitti fudhanna fayyadu sun nu bira. Inni guddaa ammoo yaada isaaniitiin caala yaada biraa caala yaadi guddichi yaada nuti ifi kennaa qanu. Gaafa ilaalchan teeneef yaadan teene dubbiin teene nami gaafa nutti dudubbaatu yookaan gaafa nuun jedhu akka malee gaccannee sammuun keenya kun mooraalin keenya gaccabe yeroo nuti akka malee dhagamu hedduu isaaniitti jiran. Namooti hedduun mooraalii isaanii cabee yaadi isaanii cabee haasuu isaanii wanta hedduu yoo isaan miidhamanii manatti anu hin dhaggitan. Maaf innaani wanta nama isaaniin jejjedhirraan takaate. Ati ka waan tokko hin tanteen ati ka waan tokko hin baan ati lamma akkasitteef yaadda ati nama akkasiiti jedhanii jechooti namooti isaanii dadarbatanii isaanii rabbusu gara sammuu isaanii seenee isaan lammuun fudhatanii yoo isaa ittiin gajjedhan yoo isaa ittiin dadhaban yoo isaa itti ifi qabanu yeroo hedduu hin dhaggina. Kanaaf isin jedhu yaada nama biraa ilaalcha nama biraa dubbii nama biraatiin yoo isaan ta'an yoo isaa kun araban jechuudha. Garuu inni dhugaa eessa jirannaan yaadota isaan itti kennaniif yookaan dubbii isaan jejjedhan sa'adoo hin ta'in dubbicha abbaaf keessa simate dubbii abbaan sun ifumaan fudhate. Ati nami akkasii hin nadhanu dhuga ani nami akkasii jettee yoo ati fudhattu. Ati dadhabaa akkasii yoo jedhanis dhugaadha waan kanallee hin danda'u an dadhabaa akkasii jettee yoo gara jireenya keetiitti sissimattu yoo gara jireenya keetiitti dhugaa waan sinii kennite fudhattee ifi amansiitu an lakkaa nama akkasiiti an lakkaa nama akkasiiti an nama bifa akkasiiti jettee yoo fudhattee gara jireenya keessi keettu yoo sani hunni kee dandeettiin kee ogummaan kee odoo qaddu lafa ta'anii sirraa caccabanii mooraaliin caccabee kaatee deemuu sitti ulfaata. Maayyoo teetu yoo ifi fudhattu malee yoo isaan jedhanuu miti. Nami yaada fi sitti hima, nami ilaalcha fi sitti hima, nami akkaataa itti hubateeni si'i jaju yookaan si'iini jechoota garaagaraa jedhan. Maarree jechi isaaniitiif yaada isaanii daangessuu yoo dadhabdellee fudhatiisaa fudhatuu dhabiisaa garuu biloonii keessa keetii daangessuu hin dandeetta. Bilooniin keessa keetii si bira jira. Isa kana hunda daangessiisaa akka jiru isaan biraa miti si bira. Jedhaneerani baga jedhanee akka fedhaneef yaada fi ibsane haa ta'uti. Ati ammoo haga waan san fudhattee haga waan san gara keetii keessatti galchisiicha kaa'edhu sun gaaffiin teetiidha. Waan kana waa isaan sin jedhan kana waawoo jedhii isaan dura ati ilaalcha fi akkamii qabda. Ati nama akkamii tettee ifi irradda. Waa isaan sin jedhan sun muluu ati akkasaan jirta. Hunnatti sodaatu qabdu jecha namni sin jedhe odoo ta'ini gocha ifi hojjattu sani. Gochicha waliin gaafa dhugumaan jecha san si baasane sodaadhu. Kana jechuun jechilleen jijjiiramu gochilleen jijjiiramu jechuun haa ta'u malee jecha saniin caalaa gocha keetti sodaadhu. Gochi keetti akka isaan jecha isaanii jedhan gaafa jiraate hin sodaachisa. Garuu jechi isaanii kadhibi gochi keetti ammoo kadhibi hin ta'e kun hin sodaachisu. Haga keeti sitti beeka, dandeettii keeti sitti beeka, humna keeti sitti beeka, ogummaa keeti sitti beeka. Kana si'ii fi waaqa achini si'ii fi si qofatti beeka. Kanaan dabareeti namooti kaatitti mudhichi qofa beeka, hagaatitti mudhichi qofa beeka. Yaati kollitti ilaali qaldii waan tokko keessaa qubne garii hin qabu. Yaati siiressiteet ilaa kun nama bineensa nama hamaa jedhaneeti isaafuma moggaasuu danda'ani. Maanirratti ilaalcha ifi ilaalan irratti hojjetane. Yaatu waan gaarii waan ta'e dubbatu nama gaarii. Yaatu akka tokko jecha ta'e sababa adda addaa itti baasu nama hamaadhane jecha keetii fuula keetiin wanta adda addaa darbuullee yaaduullee danda'ani. Wanni guddichi garuu sanii miti. Wanni guddichi ani hin seeneenii ifiif ilaalcha akkamii qaba. Yaada akkamii qaba. Eenyu jedhee ifi fudhadha. Namni akka sadheena himaara an garuu akkasaniidha. Akasaan jedhan san dadhabdu, akasaan jedhan san wallaaltu, akasaan jedhan san joojjoomtu, akasaan jedhan san akkasanii, akasaan jedhan san amala san qaba, akasaan jedhan kana akkas jedhee yoo waan san fudhadhee yoo akasaan jedhee raayitii yoo hin kenniniin gad yoo jecha achi eegsii godhee antanaa mootinnaa jedhee humna dansaa fi yaada dansaa maddisiisa jira jechuudha. Humna ka qabammoo gaafa fudhadhe malee gaafa dhaga'e mute.
Kanaafuu isa jalqabaa yaadaaf ilaalcha ifii qaddu jabeessi sirreessi midhaassi. Ati wanta isaan jedhan san keessaayyuu odoo jiraatte jijjiiruu waan dandeettu waa isaan hin beekin waa hedduuf keessaa qaba. Isaan waan dogongora tokko dhagganeeti jireenya keetti waan balleessu walii qabanis hin jedhuu danda'an. Ati amma sanii moti. Ka sirriitti yeroo jireenya kee keessa ka jiran hedduu isaanii ka beektu si waan ta'eef sanicha fudhadhu ka jirurraa hojjedhu. Ifii fi dogongora guyyaa tokkootiif jettee badii guyyaa tokkootiif jettee maqaa sababa adda addaatiin waan tokko sin jedhan saneetteeti gadi aantummaa ilaalcha gadi aantummaa dadhabummaa sitti dhaga'ame. Ati dansa'a ati waan dhalootaaf waan jireenya keetiif waa hageree ga'u si keessa jira. Dogongora tokko jettee jecha wayii tokko jettee balleessaa tokko jetteeti jechoota namni sin jedhan jetteeti ilaalcha keetta ifii qaddu addee ifii qaddu sammuu ifii qaddu sadarkaa ifii qaddu gadi hin buusin gadi aantummaaf wallaalummaaf dadhabummaa sitti dhaga'ame. Inni lammaffaa ammoo ilaalcha namootaa qaddu. Haa ta'ennallee nama tokko walii buutee yookaan abbaan keenya walii bu'ee yookaan hiriyooti teenya walii bu'aneeti namni kun akka malee nama hama gaakaalle akkasii na godhee gaakaalle akkana na godhee dhanee si himuu danda'an. Akkuma kana immoo ati lama waa isaan godhan san dhaggiteetta ta'uu danda'a. Ati ilaalcha isaaniitiif yaada isaan sii kennan sanirraa hundootteeti nama sanii akkasitti hin murteessin. Hamaa ta'uuti ilaalcha hamaa nama saniif hin qabaatin. Nama tokko walii akka yeroo dheeraa fudhattu nama tokko walii akka sadarkaa dheeraa akka waliin deemtu inni si gochisiisu nama sini gaafa ilaalcha dansaa qabaatte. Ilaalcha dansaa nama tokko odoo hin qabaatin yaada dansaa fi adeemsa dansaa waliin deemuu hin dandeettu. Kanaafuu ilaalcha namoota biraatiif qaddanu yaada namoota biraatiif qaddanu sirreessa. Akkuma dhaggitanii nama tokko akka hamaatti hin fudhatina. Akkuma dhaggitanii shakkii addaatiin hin fudhatina. Nami yaada garagaraatiif nami jijjiiruu danda'a. Nami hamaanuu gara dansaa jijjiiratuu danda'a. Nami hin beekne gara beekumsaa jijjiiratuu danda'a. Nami dadhabaan gara gubzinnaa yookaan gara dandeettii deebuu danda'a. Akkasitti ilaala. Dadhabbina kana dadhabbina dhumaa hin godhina. Wallaalummaan nama wallaalee kana wallaalummaa dhumaa hin godhina. Akkuma kana immoo dhabaan namaa tana dhabe kana dhama dhumaa gootanii hin laalina. Yaadi namaa hin jijjiirama, sochiin namaa hin jijjiirama. Nami dadhabaan jabaan ta'a, wallaalaan beekaan ta'a. Ka hin beekne illee ka waan tokko keessa illee hin jirre wantoota garaagaraa keessa deemuu hin danda'a. Kanaafuu nama na ilaaltan ilaalcha gadi aanaa, ilaalcha tuffataatii fi ilaalcha hammeennaatiin hin laalina. Kana inni tokko jalqabuma nas ilaaluyyuti akka hamaa tokkotti ifirraa si eeggatutti jalqabuma nas ilaaluyyuti si tuffata jalqabuma nas ilaaluyyuti ilaalcha ta'ee si ilaala. Nama kamiyyuu jalqabuma illee ta'ee moo jidduulleetti irraa baaletti yoo ilaaltanu akka hamaatti akka badaatti akka bineensaatti ilaalina. Bakka namni akkuma kana yaada akkuma kana dansaa akkuma kana gaariidha. Akkuma filaaltu san akkuma fi adda dansaa qaddu kana namoota dhibiilleef ilaalcha dansaa qabaadha. Barsiisaaf, barataaf, hojjataaf, hojjattootaaf, naannoof, fira, ormaa, gosa garagaraatiif hunda isaaniitiif namummaa isaanii qofa qabaadhaati. Ilaalcha dansaaf ilaalcha gaarii qabaadha. Ilaalcha hamaa jireenya keessan keessaati baasa. Yaada hamaa namoota qaddanu baasa. Isiniif hin fayyadu. Isinillee miidha. Waa'ee nama hin teene ilaalcha hin teeneef yaada hin teene yaaduuni isinuma mataa keessaa dhukkuusa. Isinuma itti dhibama. Isinuma itti dhiphata. Kanaafuu ifillee jedhaa nama sallee ifillee jedhaate ilaalcha hamaa ilaalcha badaa namoota qaddan balleessa. Oduma inni balleesseeru oduma siin balleessiteettuti adoo beektanu ilaalcha hamaa namoota qaddanu balleessa. Inni dhumaa ammoo wantoota hundaa fi ilaalcha gaarii qabaadhu. Kana naadhanu wanta adda kana hamaa ta'eeru tokko waan tokko deemtee yaalte yoonni si ta'uu dhaballee akka dansaa fudhatu akka hamaatti hin fudhatin akka meennaatti hin laalin gara dansaa akka isaan jijjiiramu waan siin ta'e hin caala waan sii ta'e keessaa laali waan sirraa babbadee hin caala waan keessaa sii midhaage laali nama tokko walitti na wal buutu wal dhabiisi walii bu'isi amma hamaa jedhaa miti namni sirri hama garuu walillee beekan achi keessattu nama tokko odoo wal dhaddu wannati walii dhadde suni addaa tana walii isinii buusullee barii daangaa akkasii walii qabattan haga keessa akkasii walii beektanii akka lammaffaa wennummaa nama kanaatti akka walitti hin seenne daangaa isiniiti. Kanaafuu gama tokkoon gaarii isaa malee hamaa isaa hin laalina. Gama hin ta'in odoo hin ta'in gama ta'e laala. Waa isinirraa badoo hin ta'in waa isinii ta'e isa san laala. Keessaati waan mulu akka hamaatti akka hin ta'initti akka jallummaatti kasaaraa isin jettan keessa faayidaa keessa jira. Wallaalummaa isin yoo akkana ta'ettan keessa waan ta'ame waan diqqaalamaa keessa jira. Wantootaafillee waan gaarii horadha. Yaalii wayii gootanii keessa hedduusa dadhabdanii ta'uu danda'a. Achi hunda geettanii milkaa'uu dhabuu dandeettan. Garuu waan milkoonne fakkaatu san keessa
wanni milkaa'eeru tokko hin jijjiiran. Kanaafu waan hin ta'ini kanaan caala waan hin baane fakkaatu kanaan caala waan tetti aneeran waan gaarii kana isa san keessaa ilaala malee ota akkas godhuun dhabu akkana ta'ee maanti na fayyadee murteessaneeti ifi hadheessina waan dhibii keessalleetti ifiin galchina akka gaariitti akka dansaatti eloo san keessatti watti jira dhabaati fakkaata keessa dhaggata jira dadhabbinatti fakkaata san keessa dandeettii jira. Kanaafuu wantootaaf illee akka gaarii fudhadha yoo jiddellee jigisa akka gaarii fudhadhu yoo dadhabdee achi keessaa fi buutee fidhaggiteellee yoo jecha hin ta'inetteellee fidhaggiteellee yoo namaa waliin buuteellee fidhaggiteellee mataa ittiin gubatiin hammeena waan sanii qofa keessatti zirzirii yookaan ammooni keessatti dadhabbina keessatti hin buusine akka dansaatti akka gaarii akka santi ilaalcha santi fudhadhu dhugaa akkasiin ta'in dhugaa kan hin jedhin gara waan gaarii fudhadhuuti ilaalcha dansaa waan sallee qabadhu hujiif namaaf ifiif wantootaaf ilaalcha dansaa. Hordoftoota keenya adda barumsa baranne keessatti waa hedduu akkasiin keessaa fudhattane ani shakkii hin qabu. Waan kanammoo namoota biraallee akka inni ga'uu danda'u akkasuma immoo namoota biraatiif ga'uuf sheerii godhisa akkasuma nufaan hirtanulle asumatti isin gaafanna. Ilaalcha dansaa ifiif, ilaalcha dansaa ollaaf, ilaalcha dansaa maatiif, ilaalcha dansaa biyyaaf, ilaalcha dansaa jireenya kennaaf, ilaalcha dansaa obboleeyyaniif obboleettii ala jiranu, ilaalcha dansaa hojii hojjannuuf baanee deebinuuf haa qabaannu mata duree jedhuun badhinyee waliin laallaa ilaalcha gaarii nu waliin turaa akkuma kanammoo uummata waliin turaa isin jenna haga qophii biraatiin waliin deebinee dhunnuuf turtii gaarii.